Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yaadaa fi muraada keessan isinii haa guutu. Dhukkubsataa keessan Rabbiin isinii haa fayyisu. Xiqqaa keessan isinii haa guddisu, guddaa keessan isiniif haa barakeessu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyattis gammachuu, aakhirattis gammachuu jannataan isin haa qananiisu. Rabbiin ha bultii hin qabneef bultii haa jaarsisu. Ha qabu barakhaa qabbana risqii ilmoo mana jaalalaa fi mana kabajaa mana ulfinaa mana guddinaa bultii gaarii isiniif haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa iimaanaan isin haa faayu ilmiidhaan isin haa faayu. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo hadiisa bareedaa tokkoon isinii fidee har'aan tana. Hadiisan isinii fidee hoggaanii fi manarraa gabbaatu du'aa'ii tana yoo ka godhattu tahee malaayikaan du'aa'ii sii kadhatti. Hamturraa illee tiifamtee yaadarraa illee Rabbiin sii gahee sheexaaniin illee sirraa fagaatee jallinarraa gama haqatti qaceelfamte. Du'aa'ii tana amma duraas isin barsiiseetun ture ammaasis deebi'eetiin isin barsiisa. Du'aa'ii tana yoo ka godhattu tahee ilmaan kee barsiisi, atiis baradhu, maatii tee barsiisi, nama kee cufaahu barsiisi. Du'aa'iin maal jetti? Laaftuudha. Hoggaanii fi manarraa baatee hadiisa Anis ibn Maalik keessatti nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiihan waan je'e namni tokko hoggaanii fi mana isaarraa bahu bismillaah tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah naa wajji je'e. Bismillaah tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah. Sadaffaa naa wajji je'i bismillaah tawakkaltu ala Allah laa hawla walaa quwwata illaa billah. Jechuma kana qofa jette. Bismillaah jechuun maqaa Allahaatiin eegala. Tawakkaltu ala Allah Rabbi irrattiin Allah irrattiin irkadhe laa hawla walaa quwwata heelaa fi jabeenyi tokko illee nu hin jiru illaa billah illaa billah Allahan malee. Du'aa'uma tana godhatte. Waggaa kana yuqaalu lahu malaayikaan maal jettiin isaan maal ja'ama? Kufiita wawqiita wahudiita ja'anii. Kufiita yacni min alham jechuu. Yaada yaada keetirraa Rabbiin siif gaya wawqiita hamturraa yookaan adawwii yookaan nyaapharraa Rabbiin gartee sirraa sirraa deemsisa yookaan hoo wawqiita ni tiiffamta nyaapha keetirraa tiiffamta wahudiita jallinarraa gama haqatti qaceelfamta watanahaa anhu shayxaan shayxaaniin illeen irraa fagaata. Hoggaa kana shayxaanni shayxaana biroo hoggaanii fi argee maal ja'an kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya nama gartee Rabbiin yaada isaarraa isaaf ga'ee hamtuurraa yookaan nyaapharraa Rabbiin isa tiisee nama jalinarraa qaceelfame akkamitti itti gahuu dandeessaa jahan shayxaanni shayxaana kaaniin jechuu. Tanaaf ni qaceelfamta yaada kee Rabbiin sirraa gaya Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa jallinarraa gama haqatti si qaceelcha akkuma sanitti shayxaanilleen sirraa fagaata. Du'aa'ii tana godhadhu barsiisi. Maatii tee barsiisi, ilmaan kee barsiisi. Bismillaah tawakkaltu alallaah laa hawla walaa quwwata illaa billah jecha laafaadha. Hin irraanfatin hadiisa birootiin siif dabala. Hadiisa akkaan bareedaa ta'e. Hadiisni Imaamu Ahmad riwaayaa gartee Shucayb al-Arnaa'uut hadiisa tahqiiqa isaa keessatti Musnad Ahmad keessatti hasan godhe hadiisa Abi Hureeraan odeessa keessatti nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam waan je'e maa min rajulin yakhruju min beeytihi namni tokko illeenuu namni fedheehuu jechuudha hoggaanii fi manarraa bahee illaa biyadihi raayataan harka isaa irratti alaabaa lama qabaatu malee hin taane namni tokko hoggaa manarraa bahu alaabaa lama baandiraa lama qaba jechuudha. Raayatun biyadi malakin baandiraan takka yookaan alaabaan takka harka malaa'ikaarra jirti. Waraayatun biyadi shayxaan alaabaan takka garuu harka shayxaanaati. Alaabaa takka shayxaanaatu harkaa qaba, alaabaa takka malaa'ikaatu harkaa qaba. Namnummaan fedheehu hoggaanii fi mana isaarraa gabbahe alaabaa lama qabaa jechuudha. Tokko alaabaa takka malaa'ikaatu deemaan, alaabaa takka shayxaanaatu deemaan. Waggaa kana fa'in kharaja limaa yuhibbu Allah namni manarraa bahe sun yoonii fi waan Rabbiin jaalatutti bahe dalagaa, risqii, waan adda addaa waan Rabbiin jaalatu ibaadaa, salaataaf, Rahiima maxxanfachuuf, rahiima gaafachuuf, waan adda addaatiif waan Rabbiin jaalatuun yoonii fi manarraa bahe ittaba'ahu almalaku biraayatihi, malaayikaan alaabaa isaatiin deema. Malaayikaa hojii deema jechuudha. Hoggaanii fi ati manarraa waan Rabbiin jaalatuun gabbaate, waan Rabbiin fedhuuf yoonii fi manarraa gabbaate, malaayikaan alaabaan si jala deema. Walaakin ati malaayikaa san hin agartu. فلم يزل تحت راية الملك يعني الملك حتى يرجع إلى بيته. alaabaa malaayikaa jala tahurraa waan deemu hamma manatti deebi'u, hamma ati mana keetitti deebitu malaayikaan si wajji jira. وإن خرج لما يسقط الله, waan Rabbi dallansiisuuf yoonii fi manarraa gabbahe garuu, اتبعه الشيطان برايته, shayxaanni alaabaa isaatiin jala deema. Shayxaanni alaabaa isaa qabateeti waan Rabbiin jibbuuf, waan Rabbiin jibbuun yoonii fi gartee waan Rabbiin itti dallanuun yoonii fi ati gartee manarraa hoggaanii fi gabbaate, waan Rabbiin jibbuuf yoo gabbaatu ta'e, malaa eenyu shayxaanni alaabaa isaa qabatee si jala deema. فلم يزل تحت راية الشيطان حتى يرجع إلى بيته. Alaabaa shayxaanaa jalarraa tahurraa waan deemu hamma manatti deebi'uu jechuu. Nama hoggaanii fi manarraa gabbahe waan Rabbi dallansiisuuf manarraa yoo hagabbaatu ta'e, alaabaa shayxaanaa jala deemta. Shayxaanni alaabaa isaa qabee si jala deemaa, alaabaa isaa jala deemta. Yoonii fi khayriif gabbaate, alaabaa malaayikaa jala deemtaa jechuudha. Tanaaf hoggaanii fi manarraa gabbaate waan khayriin gabbahi, alaabaa malaayikaa jalaanii teessaa jechuudha. Hadiisa sadaffaa. Hadiisa bareedaa tokkoon si hima. Hadiisa sadaffaa jechuudha. Hadiisni sadaffaa kuni Abdullah ibn Mubarak kitaab isaa Zuhd keessatti, akkuma sanitti saxiixa يعني الجامع الصغير الشيخ محمد ناصر الدين الألباني صحيح isaa keessatti hadiisa yaa godhe. Maal ja'a? إذا قام الرجل, خصدفاتي kun tanaas laalladhu. إذا قام الرجل, hoggaanii fi gartee namni tokko ol ka'ee, فتوضأ ليلا, halkan gartee wudu'ate, halkan ka'ee wudu'ate, أو نهارا, takkaa guyyaa keessatti yoo ka wudu'atu tahe, فأحسن وضوءه, yoonii fi wudu'a isaa tolchee, واستن, siwaakkate. Laal, siwaakuma qofa siwaakkate. Guyyaa keessatti, halkan keessa hoggaanii fi kaatee salaata keetiif kaatee siwaakkatte, eegasii salaata wudu'attee, eegasii siwaakkatte, ثم قام يصلي, eegas يعني ثم قام فصلى, eegasii dhaabbatee kasalaate, أطاف به ملك, malaa'ikaan isaan naannoyteeti, ودنا منه, malaa'ikaan itti dhihaattee, atitti jechuu sitti dhihaatteeti, حتى يضع فاه على فيه, malaa'ikaan afaan isaa afaan keetirra keessa. الله أكبر. Maal feete kana achi? Malaa'ikaan afaan isii afaan keetirra akkasii keessa jechuu. Hoggaanii fi ati duuba qaraate, hoggaanii fi ati بسم الله الرحمن الرحيم jettee qaraate, فما يقرأ إلا في يعني إلا في فيه, waan inni qara'u gartee afaan keessaa bahu cuftinu maali? حتى يضع فاه على فيه فما يقرأ إلا في فيه, يعني waan inni qara'u cuftinu malaayikaa afaan malaayikaa keessa dabru malee hin taane ja'a. Wanni ati gartee qaraatu cufti, afaan keetirraa wanni bahu cuftinu afaan malaayikaa keessa dabra. وإذا لم يستن, yoonii fi siwaakkachuu baate ammoo, yoonii fi siwaaka godhachuu baate, أطاف به يعني ولم يضع فاه على فيه, afaan malaayikaan afaan isaa sirran kaayu yoo ati siwaakkachuu baatte. Sharxiin maali? Ati siwaakkachuu qofa hoggaanii fi salaataa kaate. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقوم إلا الصلاة حتى يعني إلى الصلاة حتى يستنى. نبي ربي صلى الله عليه وسلم صلاة الراو وكان في صلاة قرتي صلاة waan deemu yoon siwaakkate malee. Siwaaka نبي ربي صلى الله عليه وسلم hoggaanii fi salaataaf ol ka'e ni siwaakkata. Maaliif jennaan, hoggaanii fi siwaakkatu malaayikaan wanni ati qaraatu cuftinuu malaayikaan